Jaarsi nan dandeenye, jaarsi kan kee, jaarsi kan kee bilikii isaa kan Maal inni Caqasi maal fayyaan qabdu isaati. Sajjati akkana. Caqasi gartaa ati mee afaan gartaa ofii si caqasi. Jaarsi kan kee qabachuu hin dandeettu isaati. Hin danda'u. Ishii siitiin kottu, jaarsi kan kee hayyaa kottu, useetu iyyuu kottu, piraankiidha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi kabajamtoota Roozaa Tube, hundi keessan hundaan qilleensarraan kan nurraa maddii isinaa ga'u jecha, haddaa gabboo ofiin deemaa warra Sa'id deemuuf deemaa, achitti ofirraa uffata maal maal jedhee uffadhee qoqophaa'eetiin diraamaa wayii dalaguuf deemaa jira jechuudha. Achitti kafee piraank godhu deemaa jaartii jettii jechuudha. Kifaayaa jechuudha. Si piraank adda kana godhuuf hin deemaa. Jadiid na jaalataa, si jaaladha naan jee morma jaanii waan isin jettu walumaa ilaalla. Inshallah haga xumuraatti na faana turaa isin jedha. Baay'ee isin jaaladha, baay'ee isin kabajaa, hunduma keessan osoo amantiif kutaa hin jenne ijoollee Oromoo baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja jechuudha. Hayee, maal naan jetti laata? Walumaa ilaalla, haga xumuraatti na faana turaa jedha. Kanaafuu amma achi deemuuf hin deemaa, deemnaan kaameraa na dhoofadha warra Sa'iditti jechuudha. Kanaaf hayee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mana bahuu jira isin jedha. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya, amma kaameraa awwaaleetiin jira. Kaameraan dalaguma jira isa. Kaameraa awwaaleetiin jira. Amma kifaayaan ol bahuutti jirti, kottu hin je'ini awwaala Sa'id jira, asitti diraamaa waa xiqqoo mara jedhee asitti irra dalaguu deema. Kifaayaa akkana boochisuu deema, adda kifaayaa akka addaa kanatti irra dalaguu deema. Daawwattoota kiyya, akkam akka jettu walumaan ilaalama. Kifaayaa yookaan latumti hin beeknu. Ashhadu laa ilaaha illallah jedhetti seenaa. Raas. Kifaya! Oh, mucaa maal ibsaa? Ah, Sena. Ayo situ nem. Ah, maal hordisa? Ha? Maal hordisa? Laa, uffachuutti jira bahuuf. Gad ba'uu deemta? Ala moo? Maaliif mee? Ah, wayii si yaame. Maaliif si yaame beektaa? Sirriitti taa'e baay'ee rifattama. Laa, taa'uutti jira. Deemu ga uffadhuuf gabbee jennaan wantaas waan siin jiru qaba. Bas yeroo hedduullee sitti malee beektee numaan callisaa malee, bakka kun amma malee bira kuteetu ni jira. Lees maal? Waa jechuun uumaa jaarsi keetiiti. Maal ta'e jaarsa kee? Jaarsi kan kee homaa hin taane, garuu wal loltanii jirtu moo akkam isin lama? Lama maaliif walloon khayri ta'e? Abbas, ani yeroo hedduu natti bilbileetiin ani si jaaladhaa maal nan jira. Ani immoo waan takka illee sin jechuuf illee hin barbaadu. Laa laa, achitti maal jettee? Si jaaladhaa naan jira, maal jettee hin dhageessu? Ani bas ani aaritti hin jira. Laa, manaa maal jirta? Ani madaamatti hin jiru, ana jechuun si Laa, hirree barraa kan jiru waan akkana maaliif jaalladha? Si jaaladhaa Roozaa jedheetiin na bilbila. Ani jechuun si jaaladha jechuun kun inni kun waan dalaaxee miti, fuudheetiin hin jira. Si wajjiitiin jiraatin, micoo xiqqishota, micoo bareedu tanan qaba, maaliif si jaaladha naan jiran. Ani ammoo waan biraa. Ati mana dhagi. Ayyee. Yoo ati amma safaata jira, safaata barbaada. Safaaxaa miti. Laa, inni muka ati amma manaa jirta, muka dhiira biraatitu sin jaaladha jee jirta. Ana kan jedhitu naan jee, dhiira biraa miti. Dhiira biraatii miti. Ana isatti akkas naan jee, yoo barbaade sirra meesajjiin hin jira. Maal agarsiistaa, waan agarsiisee jira. Ani amma laal dhugaas sautu jiru. Jadiid waan akkanaa hin jiru. Maaliif jaa osoo jaartii qabu? Ati mee ulaa kana cufaa akka namni mul'atu. Laa, haadha gahan. Laa, qoon cufaa ulaa. Si galee, jadiid akkas naan jedhan, waan biraatti illee miti, isin lamaan walaa loltanii filee sitti hin. An kanaafuu kalaas akka jaarsa kee irraa qabattu barbaada. Hoo qabachuu danda'in, ana warra namatti ofirraa himadha. Jaarsa kee qabachuu dandeettu? Jaarsaa dura sin jala jiru. Yoo si jala jirne, maal si jala jiru? Muki duraan ka duraanii manaa jirta? Ka duraaniiti miti, amma erguma amma kalee kanaatti akkas naan jedhe. Laa, dhugaas sautu hin jiru. Dhugaan ishee dhibba maaliif dhugaan seen? Jadiid waan akkanaa hin jiru. Hin ji'a. Nama. Hin ji'a. Yaa kiyya nageettati safaata jiru. Safaadhaatti hin jiru, dhagee kakaa, an dhugaa sitti baatanii hin jira. Jaarsa kee irraa qabachuu dandeettu moo qabachuu dandeettu? Hin qabattu? Maaliif hin qabanne isin dura? Jadiid waan akkanaan jiru. Hin jaa inni naan jee fi jira. Tayi maal jaa? Si jaaladhaa naan jee. Deemee fiduu? Eh? Fiduu jadiid? Jadiidi fiduu. Sitti himaa jira sitti himaa sitti himaa jira mi dubbiin fuutu namarraa. La. Jadiid waan akkanaa jaa hin dhagahu. Akkamitti hin dhageenye isin Asirraa nan seen. Eh? Nan seen. Maaliif hin seenu? Asirraa seen asirraa ba'a jadiid waan akkanaan jiru. Oo inni ishii dubbii qabatama sitti fiduu wayyee. Woo jecha isaa sagalee isaa hundi sitti fiduu ishii. Taa zaasan dukaa seen. Simsaa zaasan illee jadiid illee si fuuldura. Duuba Si jaalladha. La yoo inni dhugaa si jaallate aadi waan jiru miti. Hayyee. Kalaas. Duuba jadiidi kalaas ammaa ani akkasuma jedhetti narraa qabattu narraa dhorkuu dandeetta. Amma achi si jaaladha waan inni si jaaladha jedhu waan akka naan jenneen fedhan bakka. Yarsan kee qabatu hin qabatu narraa. Jadiid waan akkanaan jiru okay? Ati hin beektin maali beekti yarsan kee? Taayibsiitu beeka. Ani argeetin jira. La jaarsa kee siitu beeka. Yoo ani hin beekin argeetin jira. Maali naan jaalee akkas? Jaarsa kee siitu narra beeka amma. Hin beekin sirriitti hin beekin akka ta'e narraa beektu. Garuu ati akkamitti beekte akka jadiidi waan akka kanaan hin jiru. Injoo yoo inni jiru duraa irraa jira. Sa? Duraanii miti amma naan jee kalee tana naan jee hin dhageettu sa? Nagarsiisi waan inni siin jedhu. Waan isin jee dirqama si garsiisuu qaba. Ayyo. Akkatti na namaan jechuudha. Silaama. Maaliif? La jaarsa kee amana malee abbaa fedhee yoo dhufee jaarsa kee na jaallata yoo jee kaasu dhugumaan saa? Ishee. Dhaqas immoo ishee miti hoottu. Yoo. Dhaqas kaakas hin jiru. Addatee moo mana baafee? Wanni asirraa kan jiru jaarsaan kee irraa qabatta. Maa gaaffii isaa karaa alaa. Waa'ee dhugaa sauti hin jiru. Maaliif dhugaa sitti fakkaannisi? Keef yaani? Safaata jirta? Safaata maalitti jira? Jadiid waan akkanaa hin jiru. Na dhageessaa sa? Haye. Na dhagoo baatu amma bira bu'u. Inni waan akkanaa yoo jee dhugumaan arra siif hin dhiisa. Naaf hin dhiistaa? Ayyo. Jee karaa sadii ta'ee qabatama wajjin. Hoya kan nuti deemna. Eessa deemu? Bira bu'u. Jadiidi bira bu'u. Ayyo. Yaami kaasitti haa dhufu. Laa bira bu'u. Laashi waan gochuu kan kee dhaqas laa. Kaas taa'anii yaam. Karaa siyaam jadiidi haa dhufu. Kootu. Yoonni laakiin akka isin jenne waanuma kana mataa keessatti cabsa. Maaliif na cabsita asla? Awwajii. Jadiid maal qaba? Asla nan deemna jaarsa kan kee jaarsa kan kee dirqii isaa kan Maaliif Caqas maal fayyaan qabdu isaa. San jadiid akkana Caqas gartaa ati mee afur magattaa ofiisi caqas jaarsa kan kee qabachuu hin dandeettu isaa. hin danda'u. Si maa osoo ati qabachuu dadhabde jaarsa kan kee asla qabachuu hin dandeenye waa amma adamu sirmaa osoo hin dandeettu osoo. Cajjema. Isa damaatu. Anna damaatu miti laala. Dura isa jala deddeebitee amma jaarsa kana jaalata jetta. Sa? Yaa Allah. Yoo Sittu qabachuu hin dandeenye bas. Yoo ati biraan dhaqan inni akka beeku. Ani maal armaan jaarsa kan kee ramaa Mukti situ Dhiira duniyaa irra dhabee jaarsa kan kee tajaajila jaarsa kan kee bira Maalitti beeku? As darraan yaana. Ansi akkaan si beeku. Ish. Ishii siitiin kootu jaarsa kan kee hayyee kootu useetu iyyuu kootu piraankiidha. Akkam jaarsa kan kee kan hunda jaalatta? Anumarraa deemte. Akka Amma kootu hayyaa kootu. Akka deemte. Hayyaa harkaa kee dandeettuun beekaa kootu. Koo daawwattoota kiyyaan wanni jeen. Daawwattoota kiyya akkana tumtu nagartanii hin jiraatan. Koo. Hayyaa. Wallahi damaatee. Damaanee koo. Hagamta kaarte. Malaan wallahi lubbuun gamanyaan habalee nama. Anamoo latumoo isumaattee wakkattumoo. Maraa yaada jedhu. Daawwiti haala jadiid agartanii jaarsi keessa yoo akka jaalattan jaaladha. Isaatti inni akkatti hedduu latumte waan makana sana dhukkuu jira hakimiin deema. Ammoo piraankiin ta'inoo. Wallahi isumatti as fideetii isa fideetii yoo inni dhugaan si jaalate waan jiru isaan dhorku aadi. Yoo inni dhugaan na jaalate. Bas laakiin yookaan ana yookaan ati yookaan na fudhate yookaan si fudhate. Kanumaan beekamus lameen manuma takka jiraachuun laa feechiisa. Fayyeesaa. Kalaas kanaafuu piraankiidhaa daawwattoota kiyyaa waan jettiin jee. Warri isii jiru narra dalagatee jirti. Isittu narraa dalage dhiyoo tana. Isin narraa dalage san irraa deeffadde. Anumaan jenne guyyaa isaan. Guyyaa kana maamani kiyya dhuftetti mana ofiitti na ariite daawwattoota kiyyaa nama na ari'u kan nama lama akkana godhe mustariyaan akkana na goote isin akkasina goote jirti. Kalaas hayyee dhiifama jettanii. Kaameraa duuba wal faamna amma laakiin dhiifama sii godhe. Kalaas dhiifama dhugaa jedhi kaa. Ta dhugaa si godhe laakiin kaameraa duuba irra si dhumatti beeku. Namo jadiitti moo wajjin nan tumina. Ani illee tokkuma barbaadda addaatiin hin gabbeetiin kan na wajjin si wajjin. Akkasii daawwattoota kiyyaa kalaas addaa aarsiin hin jira. Aarsuun qaba micoota irraa dalaguun qaba jedhee baadiyyaa waan ta'uuf irraa dalageetiin hin jira. Saamiyoon baadiyyaa si dhufee. Baadiyyaa na bira dhufiyyuu. Piraankii sin godhe. Na bira haasetuuf bira gaffida kaasa akka kuulanii sanitti. Hayee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baay'ee galatoomi jira. Ciao.